46 84 9 Sa'ad Aliyyii kun Nigdi Baankiidha. Teelee birrii dhaggeeffadhaa amma immoo warri Nigdi Baankii hin qabne. Teelee birrii duwwaa 9 14 86 64 xumurri isaa 44 irran deebi'a teelee birrii duwwaa 9 14 86 64 44. Tokkoffaa irratti Rabbi nu gammachiiseera waa lamaan. Namicha kana sababa godhee hidhaatti oofeera. Hidhameera namichi. Isinii galee namichi hidhamee jira. Haati keenya 700,000 gargaaramanii jiru. Gara miiliyonaatti deemaa irraa jechuudha miiliyoona guuttanna jenne. Argitanii? Birrii 300,000 nu hanqatte maaloo nu guutaa kunoo akkaawuntiin. Akkaawuntiin kunooti. Argaa jirtu miti? 700,000 irra ejjennee jira jechuudha. Sa'a tokko walakkaatti. Namicha illee hiisifne birrii 700,000 irra illee geenye. 300,000 guuttanna. Haati keenya kushiinaa namaa, shintibeetii namaa miiccitu. Haati keenya biddeen namaa tolchitu achii baatee mana birrii itti binnee waan isiin shunkurtii kumtaala tokko hin dhiibnu waan isiin yoo suuqii itti banuu dadhabne illee mana binnee fi ammuma hunda godoodhuma mana manni hin jiru godoodhuma itti binnee kan siin kan isiin banattee galtu banattee baatu shunkurtii kumtaala tokko immoo itti binnee sanuma charachariiti Timaatimii kumtaala tokko intalaa wajjin timaatimii fi shunkurtii gurguriiti ijoollee kee bulfadhu yoo jenne gammachuu bara baraati jechuudha. Maaloo jabaadhaa miliyoona gallu dhaabbanni adda addaa akka inni gargaaru piroomooshinii adda addaa hojjennaaf jechuudha. Warri Dubaay keessaa baay'ee haadha kanaaf maqaa haadha kanaatiin yoo beeksisanaa kennitan haadha kanaaf an galcha sa'aatii kana. Yoo maqaa haadha kanaatiin waa nuu kennitan hin hojjenna hangara kooti qophiidha. Eshi. Dafaa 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 miiliyoona guunna. Share godhaa share godhaa share godhaa. Waa kennu edana fakkaate Baalee Maawunteen kun. Baalee Maawunteen galchee nu galchee kee maaltu buuse? Yaa asumaan ishee saada achumaan baasaa haadha sanillee dubbadhaa biyya baasaa yoo dandeettan. Laa barra iluu bara haasoin Assalamu alaikum isiin hidhaa warahmatullahi osoo hin wabarakatuh. taane Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. na dhageessisaa sagaleen. Inna keessa ustaas ibsaa fi iluudha. Iluu hin hidhamne. Haadha yaadni iluu sirriidha haadha teenna isiin hidhamuu osoo hin taane Sagaleen kun nama isii hidhetu nama isirratti ammootu miidhaa raawwatetu hidhame isii ammootu wanni reef barbaadaniif ragaa haa dhiyeeffattuuf ragaa dhiyeeffattee nama akkanaattu miidhaa akkanaa narraan gahe jettee mana foolisaatti akka isiin himannaa bantuufi malee namni tarkaanfii irratti fudhatu tokkollee hin jiru. Namni haadha teenna san miidhe nama na miidhee jedheetiniin ammootuu nu dubbate bulchaan ammootuu gandaa jechuudha reef bilbilleefi asirratti kara isiitiin homa takka rakkinni takka hin jiruuti gargaarsi itti haa fufamuu namni isii hidhullee hin jiru namni guutuun isii dhaabataatiin hin jira baarakallahu fiikum akkasi beeka. Maashaallah. Baay'ee bareeda. Baalee Maawunteen itti fufu. Bilbilee ture. Dubbadhu Baalee carraan keeti muyii turaaf kaasi. Yoo waa kennu heddu. Okay, assalamu alaikum. Ilu, mube, Waalaikum salaam. jirtu akkam nagaa keessani? Jirra jirra akkam. Maqaa dhaabbata Baalee Maawunteenitiin qarshii 5,000 ammas hin gargaara. Reef tanas gargaaree ture. Ayyee ayyee galatoom. Baalee Maawunteeshin Ingiliffi kun naan galu garuu dhiifama. Mountain mountain jedhe abboo Kunoo la kunoo maawunteeni ta'e Baalee kana. Maawunteen Doomistik Sirraa hunafu wanta nu waame Ingiliffaan waame hundi sirraa hunafu. Maal abbaa kootii naa wayya. Iluu maaltu naa sirreessi hin jedhe. Keessaa ba'e jette. Abdiin tokko deemnaan iluun immoo sirreessuu as taa'eera. Ingiliffa kana ixaa wal irraa dhandhee rabbu. Ixaa dhabu. Ixaa dhabu. Dhabuudha wallaahi. Ishi Baalee Mountain maal jetti? Wayne eesii nurraa cufanii. Duras galchee jira, amma gargaarsa qarshii 5,000 hin daggamaa fi 10,000 kan galche sii miti maasila. Naannoo magaalaa Roobee. 5,000 kan galche sii miti sila. Ammas daggamee galchuu. Rabbi dagaaggamee siif haa kennu kaa. Ammas irra deebi'ee galchuu. Rabbi dagaaggamee siif haa kennu. Rabbi dagaaggamee siif haa Baay'ee kennu. tole mubee. Ulfaadhu, galatoomi wallaahi. Dhaabbanni keenya Baalee Roobee naannoo masgida Faaruqitti argama. Follow godha. Ayyee, dubbadhu. Waalaikum assalaam. Munaan eessa deemte tun gargaarin? Dubbadhu, Baalee Mountain. Tole mubee, dhaabbanni keenya naannoo masgida Faaruq, magaalaa Roobee masgida Faaruq biratti argama. Damee lammaffaa magaalaa Gindiiritti banaa jirra. Asumaan promote nu gocha. Viidiyoo hojjenna, galatoomaa, ulfaadhaa, nuu jiraadhaa. Nuu jiraadhaa, maal jenna? Nuu jiraadhaa. Uummata, follow godha. Follow godhi. Amma koo inni birrii nuu kennu iyyuu jira. As jala teessanii nama 6,000n follow gochuu sitti jabaata. Baalee Mountainiin follow godhi. Dhaabbata keeti. Hin beekna, waa hundaan sin rakkifne, giiftii kennaa jenna. Abaaboo kennaa jenna. Tap tap nu godhaa jenna. Dhugaadha kun hundi. Garuu yeroo kanaa kana shareiinis tap tapiin jabaachuu qaba. Tungee bara jiraadhe nama 9,000 taphataan kaleessaan. Maa hin deeggarsarra jirra. Gammachuu haadha keenya gammachiisuuf jirra. Kan Rabbi jaallatu, kan Islaamni jaallatu, Kiristaanni jaallatu, amantiin barbaade jaallatu, ilmi namaa jaallatu, bineensi jaallatu, goofti jaallatu. Wanni hin gammanne hin jiru adda. Namichi hin qabame. Dhagaa tokkoon simbira lama rukunne adda. Dhagaa tokkoon simbira lama jechuun maa inni naan jette intalli tokko. Hadha sii deebi'eera, obboleetti hojjeta jiraatti. Dhagaa tokkoon simbira lama jechuun haadha keenyaa sagalee taanee akka inni qabamu goone, sanuma keessa immoo deeggarsi godhamee. Mee ustaaz, meeqa keenyarra? Torbaan meeqa keenyarra? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa Rabbi. Waa 21 hin daballee. Mul'ata annu rakkanatti. Argaan jiru. Faallaa ta'a. Ana biraa faallaa garagalcha. 6 fi 20 moo maal jedhe? Saddeeti wayi. Birrii 757,660. Uummata, 250 nu hafe. 50 galee. Wallaahi 20 si haaraan. 700,000 fi. Abboo, maal jedhan? Kan doogol. Kuma kuma ay, akkasuma. Meerra dure biyaa. 757,660. 750,000 52 wayi. 250 nu hafa. Uummata Hin ishee sagaleen. Mana hunda cufsiisaa. Mana hunda duula manaa cufsiisaa, kottaa jedhaani. Nurraa cufaa jedhaani. Abbaa barbaade ta'an. 250,000 guys. 250. Ani isinitti deebi'a, Mubaarak, nama hedduun na eegaa jira jedha. Ayyee ustaaz, bilbila keessan naa kennaati. Ee, keessaan. Keessaan na ergaa. Inni teelebiriin hojjeta, sinin dawwala. Maasha Allah taate. Tole. Naa ergaa bilbila keessan. Waalaikum assalaam, amma na ergaa. Ustaaz Saadiin buusee jira. Ilaame, 250,000 kana maaloo. Maaloo, 250,000 kana eessa jirtu? Maal isinitti himu? Akkaawuntii moo maal isinitti himu? Maal jarana?